sagalee bilisummaa Oromootiin. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6:30 haga sa'aatii 7:00 galgala ammoo sa'aatii 6:00 haga sa'aatii 6:30 akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7:30 haga sa'aatii 8:00 galgala ammoo sa'aatii 7:00 haga sa'aatii 7:30 dambalii gabaabaa kiloherzii 17175 yookiin dambalii giddugaleessaa kiloherzii 837 irratti akkasumas dambalii gabaabaa meetirbaandii 19 kiloherzii 15420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8:00 haga sa'aatii 8:30 afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8:00 haga sa'aatii 9:00 afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraan duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabaa. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu sagantaa keenya irraa keessummeessuun kan isin faana turan murataa sabaati. Sagantaa keenya keessattis qophiilee qabannee dhiyaannee wal duraa duuba isaanii isin beeksifna jalqaba kan isiniif dhiyaatu oduu ta'a. Mucaa kee fidi jechuun yeroo adda addaatti hidhattooti mootummaa natti deddeebi'anii na dararaa jiru jechuun abbaan Jaal Kumsaa yookaan Marroo Obbo Dirribaa Lammeessaa gaaffii fi deebii gabaabaa sagalee bilisummaa Oromoo waliin godhan keessatti ibsaniiru. Oduudhaan isiniif dhiyeessina. Lixa Shawaa Onameettaa Walqixxee magaalaa Minaaree fi naannoo ishee keessatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo deeggartu jedhuun namoonni baay'een hidhamaa fi dararamaa jiraachuu jiraataan naannoo sanaa nu ibsaniiru. Kanammoo xumura qophii keenyaa godhannee isiniif dhiyeessina. Jalqabarraa hanga xumuraatti murtiin turaasiin jecha gara oduu sa'a kanaaf qabannee dhiyaannetti sin dabarsina. Irra deebi'uudhaan ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduu isaa kanaaf qabnu qabannee dhiyaannee jirra. Oduu waliin Anayyaantuu Bulchaati.